Quraana irra buuse wayita wala quraana buuse. Ayyee. Nagita. Laalaan ta'a. Laal. Fakkii yeroo sana itti kaase. Shaabeetii jirra moo? Quraana banee ishee kan fakkaataa jira. Shaabeetii jirra. Maqaa Zakariyaa Jamaal. Zakariyaan Jamaal kan ammoo achi asitti barreessanii? Achi jirra birraa boo taa'aa jirra. Mannaa quraana waggaa 10 booda quraana waggaa 10 dura irraa kunoo maqaan kiyya asirra jira. Ayyee ayyee si dhaga'ame kunoo. Kunoo laa. Ibsaa Abdulqaadir Abdaa Huseen Sheekuu. Achi qaxxal itti fixee itti qaxxal. Hin beeku akkas beeka. Akka achi bira itti fixi kaatee yoo beekte. Maamad beeka wallah. Wallah. Maamad kudha wayiin beekaa wallah. Ee eenyutti mee? Gaafa walaas yoonnoo deeme takka Maal intalli Maamadii? walloon dhuftee. Daftara saniin Irraa qabu qabate fakkaate boo. wallah. Haga abba 17 maali beeka wallaahi. Qomaaniin qaraaf irraa taa'e. Abdulqaadir Abdaa Huseen Sheekuu maali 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 jedhee? kunni illee jira haga abba 17 lakka. Daftara sun abboo daftara kiyya. Kazaaraan Istirii illee 18 beekaa na fakkaate. qabateera wallah. Ija dhufan Abuun nama barreessee fi namicha nu bira taa'ee natti himee. Eessatti? Oddoo asittuu namichi dhufee. Dagattee waan san Achi jedhee shafilamu. asitti as dhufee. Awwal achitti qabate na Awwal achi qabatee dhufee. Shafilamu. Ergasii Ayyee dambaliin. Dambaliin gaafa gallee as dhufne immoo asitti namicha malee dhufee natti hin barreesse. Abba 17 beekaati. 17 kahaate illee moo? Kahaate illee garuu hin danda'amu. Saayinaa isaanii beeka. Akkasii hin beeku. Kaan 17 moo 18 beekama. 20 jala garuu. Bannaa silaa bazzaan taa'e maqaa Ibsaa Abdulqaadir. Banne jaaladhaan maqaa kiyya kana barreessu. Tokkoon jira Maqaa quraana kiyya irratti. barataa Ibsaa Abdulqaadir Abdaa. Ibsaa Abdul. Mee maal gochuu kana muluu barreessee mana asirratti. Laala asitti illee barreesse. Asitti illee barreesse. Asitti illee maqaa kiyya deddeebisee. Yaa Rahmaanu. Maasha Allah. Waan dasname. Akkanatti illee rakkata abdaar. Isii aan ka jedhu. Hin jiru kaati taphattoota Arsenaal yeroo sanii Soongiin faa Saanyaa faa asitti barreessite taphattoota Maal irratti? 20 quraana kiyya irratti. Gaafa Sheekh Bilbaasni bira gaaroo gaafa qaraatii karaa duubaatiin baanee sheetichi huccuu nurraa baasee nu godhate. Dhaqsaa sun. Quraana gurbaa irratti saanyaa maaliif naam jedhee moo? Hangammaan jira mana jira Soongiin faa jira yeroo sana Arsenaaliin keessa. Taphattoota sanniin taphattoota 20 maal Soongii waliin barreessan Soongii kana faasii kana. Ee songiin. Isa waliin teettanii taphattoota 20 Malaataa. barreessan. Joonni malaataa jechuun. Malaataa. Nama guddaa fakkaataa yeroo ammaa. La argee asii dhiyootan asitti. Guddaa ta'e. Hayii bannaate ijoollummaan nu godhe akkamiin quraana gubbaa irratti maqaa taphattoota barreessa. Sanuu martuu kiristaanaa akkatti musliimii kan jiru. Maa wayita san illee hambar siitii madeeggara. Arsenaaliin barreessan Soongii waliin barreessan. Maa tishartii aggeeroo takka qabaa harim yaadadha. Jirta geeroo sun anuu baay'ee godhadhe wallaahi. Ees jirti. Amma jirta maruu hin taate. Duuta fuudhe. Yoo mataan jirte abboo. Maan kaayin. Seenaadhaaf maan kaayin Geeroo. bannaate. Kun geeroo dhumate. Akka nama siitii har'a deeggarre waggaa 10 dura illee siitii madeeggaraan beekan. In garsiisa ture bannaate. Geeroo yeroo sana lakkoofsa 16ti. 16. 16. Eegas 10. 16 awwal. Namni choomina huqqattee naan jedhamu hiqatte jechuudha. Hiqatteen huqqatte jechuudha. Astakaakil. Ijoollee mul'isi kaa. Atuu sanas takaakali. Waa balleessite ta'a. Maal balleesse? Xirii ishee qoreettee xirii hin jedhamu yoo afaan Oromootiin. Axirii maal jedha? Dallaadha silaa dalloota ishee Axirii achirra jira ree barreessaa wanni irra barraa'e gartee Waan san barreesse waan axiriin axiriin. waan achi gubbarraa san Barreeffama taappeellaa irra jiru. taappeellaa irra jiru. Anisumarraa achirraa barreesse ree waan nagaya. Ati akkas barreessitee koomentii ilaalee koomentii irratti bakka axirii san sirreeffadhu jedha. Dallaa axirii dallaa shookolee jedhaa. Silaa dalloota Torba uchaalsee bahee axirii shookolee. Dallawa shookolee. Shookolee. Bahee dallawa shookolee sun itti wayya. Axirii. Axiriin afaan Amaaraa dallaan afaan biraa. Waamuma raafuu ka'eere quraanni waggaa 10 booda wal agarre maashaallah. Sudeessi Abdulqaadir Abdaa Hussein. Amaanaa Qara'i. Itti jirra qaraa itti jirra. Dhaloo dhaali jechuun kitaaba kiyya kana quraana kiyya kana ati dhaaltee irraa qaraatee. Nama itti fayyadamu Rabbi si haa godhu. Aamin aamin. Ee qoomee kun asitti illee barreessanii. Kunoo maal jedha kun? Zakariyaa. Kun. Isii maqaa akkanaa kana maa barreesse? Barreessa irratti miti kun. Anaa miti wallaahi. Wallaahi namni kan si barreesse malee kitaaba kana namni barreesse hin jiru. Yoo Zakariyaa. Zakariyaa maal Zakariyaan een? Zakuu idaa. Zakuu kaazumaro. Zakariyaa. Zakariyaa roon Zakuu miti gurbaan Zakariyaa. Sunan Zakariyaa dha maqaan isaa Zakariyaa. Zakuu. Quraana bara akaakootii harka akaakoo irraa fuudhu. Sheerii. Sheelish. Si xiqqaan tokko jira harkaatiin naa kennite ishee achi biraa fiddee. Quraana akaakoo irraa faazariin dhaale faazarii irraa ani dhaale. Akkas. Justallee laala kanaatti itti barreeffadhe. Gaafa as gahe as gahe as gahe. Argitanii? Akaakoon dhaalee akaakoo irraa faazariin dhaalee faazarii irraa ani dhaale jechuu ani dhaalee itti qara'ee irraa fixee jechuu kaza anis deebisee lalijee saxaalloo ማለት ነው። Kan inni nurraa jide. Isaan ለብራዘር ሰጣለሁ ማለት ነው። taphatanii taasisu. Fanni jira. Maal? Qilleensa. Fanni jedhaa beektaa? Yoo bismaara guutee. Maa namaan kennine? Wallaahi billaa abbaan isaa hundu. Seenaadha haa ta'u jedhe. Haa kennu namni kun maasii. Eenu namni ijoollee keessa qaraa jiru. Hin jiru namni akka duraanitti hin qaramumi. Akkuma duraan qaramu sana. Duraan jirti wallaan keessa. Hamza. Eh, hin qaraa. Hamzaan hin qaraa haa? Asuma oolu gisee bara kala bu'an. Hin baqatu hin jaalatu wallaahi. Ree tarii jedhe. Ajaa'iba wallaahi. Ammallee dhaabteera sheekotiin ijoollee akkasii qarootti hin jiran wallee sheekotiin dhaabteera. Ijoollee weessaniiti abbootii weessaniiti taamaa gargar abboo. Weessan bar irra sirra lolanii. Haa bar sirra lolanii. Amma ijoollee lolani. Sirra ijoollee irra lolanii. Gaafa san maal si lolarree? Sirra Wallaahi. lola wallaahi Abduu gaafa lola. san achi qabanii itti siidanii itti jedhi jetti. Deebisanii achi situmsi waliin situmanii Walii malee. situmanii miree. Wallaahi gaafa tokko Amma ammoo yaadadha irra lolaa. gaafa yaasiniin qabanii fidanii achi geessanii ijoollee fuuldura harka qaban irra deebisanii tuman abboon illee irraa fuudhee tufee bara. Shee Mustafaadha gaafa ishee Abdulbaasitti miti yaadadha. Duraan akkasii amma wallaahi sila abduu godhu. Deebi'ee lolaan. Aboo gaafa sanillee nama ijoollee xumun jaalatan jee yaasin xaasina fakkaate. Geessanii laa akka Deemma maa si ari'a wallaahi yoo sababa saniin qaraati galti sindii sanii Kam? yeroo san. Daamee qabatee galee Ijoollee yoo akkas ta'in ammallee hin barattu war hin qaraatu yoo akkas Ijoollee hin dirqin. wallahi nam zamana ammaa kunoo akkas irra dubbatan lammatan callisurra. Ara akkanatti sheekota iyyuu hin tumti. Firfirritti jetti yoo warri kan lolu ta'e. Nuuraan darbatee biraa deebi'ee gaaf tokko. Akkuma kennaa kana hanga kennaa fakkaate abboo. Ganamaa fi saafaa dhaqe. Abboo achi eegas in ari'anii ijoolleen qabaadhanii ijoollee fi sheeticha illee dhagaan darbatee biraa dhoggee mana galee. Sa'aatii sanuu. Qabaa fi gaarii ta'e. Qamaa fidaa jennaan ijoollee dhagaadhaan. Akkanatti yoomiyyuu hin barattu. Sooma keessa nu fayyadee Sooma abboo. keessatti godha Yoo itti keessa jeetee irraa Sooma keessatti. Akkanuma ifti. Itti jiidhaan illee liftiin fidatti garuu. Akireef tanaa. Awuraati bakka tajaajila. Kaateetu gareef tanaa sunu. Akkasii kara kanumaa ramuuti kana. Mee as qab. Hawaasa hunda bara beeka wallaahi. Tana immoo. Ampuuliisis. Ampuulii ta'e yoo jiidha irraa tara jeen dhaabatti. Wanno wayii qaba chaarjii wayii. Ka chaarjii illee jira kun chaarjii hin qabu. Chaarjiin Kuni maal isin Yoo ifatu? ifaa kanatti ampuulii irra goota. Ampuulii irra goota. Maaliin ifaree kun? Jiidha namaatiin ifa harka jiidha harka dhiiga namaatiin akka nama silkiin tachii harkaan dalagaami. Akkasuma illee jiidhaan xiqqoo xiqqoo xiqqoon jiiste harkaan jiiste. Wallaahi ajaa'iba. Innaa kana wannan godhatan jedhee akkasii. Harkaan jiiste xiqqoon jiru kan dhaqe. Maqaan beektu harka biyya keessaa malee. Sheekh alaa dhufe kana waan beeku. Innaa mee maaliif? Maaliif naannoo kana qabe? Naannoo lallaafa kanatti. Ofirra immoo. Biyya keessaa akka wanni eenyu diidesii guyyaa sana. Wanna barsiisaadha. Dhiini keenya forjidii ta'e isa. Harka Isin biyya dhiiga isin keessa keessaa tutti. Innaa haadha dalagu daree. Qulqulluudha kan dalagu kana. Siyyuu si diddee ka alaa diddee ka keessaa diddee.